سنيقالي أفانا مارا حق أم بيكوتي دقيقة كم بوتا كتي بيه السم بيتشاساي هون ليلوچ أمرا لمقدر دون بلهج كنافيو ربي رجاسي تهابو جنينا جنين بسم الله جري جنين بسم الله جنين والله ربي كان نتكرر أمني يا ربي نوراكاس آمين آمين جنين نوراكاس آمين آمين يا ربي نوراكاسي آمين آمين إسنيت إيرته dubartii jedhee bar haadhatee na jedhami qarree qarritti ara bilisummaan ta'e na mul'achuun takkaa dubartiin akkanatti hin baane dubartiin akka barana baatetti akka mul'ii hidhattetti hin hidhanne rabbi mul'ii isin haa jabeessu isin keessaan ilma biyyaa ta'uu rabbi haa baasu isini namni nu dhalu ilma namni nullee dhale isini rabbi ilma barakaa isinirra haa baasu amma booda ilma shayxaanni eegee micciiree gadhiise isinirraa hin baasin ilma eegee micciiree hin beektanii miidhee kama saraa keessa jiru kan ka akkasii isa rabbi isinirraa hin baasin bareedaa isinirraa haa baasu ka biyyaa tolu ka sa'aa tolu ka namaa tolu ka dachii tolu ka margaa tolu rabbi isinirraa haa baasu rabbi isin haa gammachiisu rahimni keessan edanarraa ilma keerii malee hin baatin ka biyyaan taane rabbi nurraa haa kaasu ka jiru rabbi nu haa qajeelchu nama keenna ka nutti duulaa bahe gaafa nu sheekonni 7-15 irraa sheef duriin ibsa ejjennoo waan as deemu rabbi nutti mul'isee baafne warri nutti duule as keessa jiru toobaa deebi'aa ulamaa itti duultan san dhiifama gaafadha jaalattanis jibbitanis nu hooggantoota hawaasa kanaatti waan hawaasaa ta'u malee hin dubbannu onnee teenna kenninee gadi baan diniinni adda addaa nutti dhufe doorsisaan adda addaa mana manaa nutti dhufe xalayaa adda addaa tekstii adda addaa nutti barreessan we don't care about that namni haacaalurra nurraa du'u hin jiru namni jawaarirra nurraa hidhamu hin jiru kana ofitti hin biltsiginna as keessa warri jirtu kijibtuun tortortuun as keessa teettee nu rokkoorditee nu galchuu feetu ani har'arraa aga gaaf oromiyaan bilisummaatti Itoophiyaatti hin galu aset nafseeti ya kenne qabsoo waan narraa barbaachisuun bira jira oromiyaan bilisomtee wala boomtu malee itti hin galu Allahu akbar Sheikh Bayyada in keessa buli announcement irra deddeebii jaanii yoo rabbi jee arragaa wal argine namoota malatti hafe hundaa himtanii sabtii dhufu carraa hayyanii kannaan sabtii dhuftuutti nama hundatti hima iddoon asumaa fi community tanaa fi asumaa nuuf haa ta'u way biqiltuun akkamitti bareedduudhaa miti ifiis eeggannee osoo ollaalleen jeeyne waan keenya isa jaruma tokko dhufee osoo waa takka hin cabsin deeme akka jaanitti obbaannee deemna jechuudha maaliif nuti nama gumaa barbaadu nama biyya barbaadu wal hoggannee bikka tanatti waa takka ushaasha tokkollee akka hin dhiifne isinittiin dhaammadhaa fayyaadaa obboleessi keenya tokkootu walaloodhaan qabaa jaa isa kannineeti achi booda hawwan keessaas namni harka baasanii jira mee gabaabumatti itti fufu. Gabaabduu keessaayyee gabaabduu caaltee isima xiqqoo mi'aa malee guddatu marqinoo macheessaa jedhanii walumaa galatti umurii kiyya keessatti Oromoo akkana dammattee falmattee haluu dhiiraa akka dhiiraatti walii baaftu umurii kiyyatti adhaarguu kiyyaaf galanni rabbii guddaaf haa ta'u. Obsaan silga goromsaa dhuga jedhani obsineerra nu diinni miilaan gara qe'ee kennaa dhufee bisaan gaafatee aannan kennineef amma diidaan waree mana galleerra kama diidaadhee seessa gala manatti gala mana dheessine eessadha wanti goonu hin jiru kana ebaluu kiyyaa hin dhiibna nama wayiiti shaalla biyya shaallaa sanii duula durri yoo duula bahee waa jedhee mire goota dhageeffadha amma Oromoon goota jechuuf isinii mammaakaara yoo garaa ufii beekani yoo farda ufii haqa isaa beekani dhaqa yoo geeran maal qabaa jedhee gaafate jedhan maal jedhanii deebisaniif asuma itti qajeelchikaa farda keetiif geerarsa keellee tuqi jedhaniin geeraree itti qajeeleeti diinticha dha'ee lafa buuseeti jelaa gadi murti Oromoo dhoodhuun qabdan isinitti haga boqoo haga hidhii isaatii irra ciranii galaniin kana fakkaata amma walaloo haa caalu goota tokko dhabne haa caalu hundeessaa ija itti qabdee tuutti abaarsaa nafxanyaa dhadhaa
nyaata. Yaa Oromoo ilma abbaa gadaa gurri waa dhagayaa biyyarraa waan badaa diina lafee teenna jiruu nu cabsee dhuka nu dhuge hidda keenna gossee seenaa keenna awwaalee nu dhossee issoo qabnaa kan irraanfanne gocha badaa mataa naman banne harma muraa hawwata teennaa ka harka ciran gootota keenna kanatu mataa keenna nu badaa ka duraatuu hin fayyine madaa qalbi mateessantu waa isinif fidaa keessummaa durtuu bulee galuu dida arginee dhagenneen beene ta'ija sooqiddaa dhiqatte kophee malee miila duwwaa dhufte lammii lammaffaa booda nu godhatte jiruu teenna nutti taphatte cubbuun hojjette itti garagalte adda kunoo harka ofii nyaatte amma Oromoon hin kenninu bakka nama gumaa waliin jiraachuunu yakka qunnamtiin isaanii beenu harka takka nu arginaan diinni kaleessaa ka dur caalaa nu barbadeessaa kana hubadhaa ka diqqaa cimeessaa tokkummaa uumuun qabsoo nu jabeessaa yoo san lafa lixxi diinni abaarsaa. Aboda geeffadha chikabiraa seenaa irraa wanna dubbatamu malee waan akkanaan dhufuu miti. Abbaa malee maaliif afaan bantanii lafaa lafee teennarra dhaabattanii biyya namaa dhandhee bultiin kadhanne dache mateen irratti waanyoo dadhabne yaa Rabbi nurraa gingilfadhu. Finfinnee irraa gumbiin maafiyyitii falfala keessan guuttattee biyyitii ammalleen saalfattanii waggaa dhibbaa bulchuuf karoorfattanii rabbiin isiniyyuu godhin. Dirmaa doomaa tutumaa qeerroon tankaarfii fudhatee kadhumaa fardi lugaama malee yaabbatanii qilee si buusa uduun seeyatanii kun haqa jiru qileen rabbisaan. Dhugaan deebite maayii bakkatti barri faallaa deebi'e diinotatti dhageenne torban kana. Ka duraatuu nu gayaa waliin taane farran ummata Oromoo amma nurraa bobaya taayisiisanii haga toltuuti namni asiin booda ijama Oromoo laaltuta nyaattee dhiiga barattee mi'eeffattee malaggaluu dadhabdee mana nu gubdee janna keenya lafaa fixaatu abboo saree xiyyaaratti dutte haa taatu jenna haga toltuuti haa qabatta. Ayyee gamana karaa dubartootaa maayikiroofoon achi finnamoo? Okay, gadi mana gargaara. Lakki margi. Namoonni warri viidiyoo waraabaa jirtan please start warri gara naa waraabdan nama hedduu erganiirraa waraabuu hin dandeessan galatooma.